Dhoysaatti mana gurbaan sirrumarra jira gaa'ee. Dhoysaa dhoysaa nama tokko lamaan wanna akkanaan dalagu. Maa yumkin haadha. Ayya. Abada. Duuba hoo. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه Abdullah ibnu Mas'uud ni jee. إن لله Inna lillaahi Allaaf taadha. عند كل بدعة Bakka bid'aan argame hundatti rabbiin ni qaba. Zamana bid'aan argame hundatti rabbi ni qaba. Biyya gartee gaa namni karaa sunnaarraa wal jal'isuu ka'e hundatti rabbiin ni qaba eenyuun? قيد بها الإسلام Kiida bihal islaam. Bakka islaamummaatti heelaan baafame. Yeroo islaamummaa kanatti malli wayii baafame hundatti rabbiin ni qaba. Maal qaba? وليا من أوليائه Jaalalloota jaalallee jaalalloota isaarraa ta'e qaba rabbiin. يذب عنها Kan gartee sunna rasuula rabbiirraa bid'aa namni itti fiduudhaa ka'e deebisu. وينطق بعلاماتها Alaamaa isii ka himee ummataa himu فاغتنموا duuba gartee gaa maal jee ibnu Mas'uud yaa xullaaba ilmii yaa ummata islaamaa saammadhaa majaalisa haa'ulaa حضور تلك المواطن bakkoolee gartee gaa akkasiisan bakka ilmiin akkanaarraa argamtu tana saammadhaa isin hin dabriniihiya توكلوا على الله Allah irratti wakkaladhaa maaliifi waan gartee si dura dhaabbatu jire kanaaf tawakkula barbaachisa ayya انظر laali البدع لابن وضاح kitaaba akkana jedhamu laali وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما Abdullah ibn Abbaas ni jee والله ما أظن wallahi Allahatti kakadhe ما أظن على ظهر الأرض ما أظن ani waan herregu calaa dhahri al-ardi duyda dechi irratti gartee ga ani waan herregu اليوم harraan tanaan keessatti أحد nam tokkolleeni أحب إلى الشيطان gara shayxaanaatti irra jaalatamaadha على gama halaakamuutti minni namni shayxaanni halaakamuu isaa jaalatu anarra ni jira je'ee yaadu shayxaanni nama hundarra ka inni halaakamuu isaa fedhu anaa jee ibnu Abbaas فقيل وكيف akkamitti akkana jette ya ibnu Abbaas jennaan فقال ni jee والله إنه يحدث البدعة maaliif jennaan wallaahi Allahatti kakadhe innahu yahdusu lbidcatu bid'aa wayii kunoo ni argama fi sharq المشرق والمغرب mashriqatti argama takkaa magribatti argama فيحملها الرجل fayaxmilu arrajulu achirraa gurbaan bid'aa sanni baadhatee fe'atee deema إلي gara kiyyatti fida فإذا wagguun bid'aadhaan deemuu isaa arge فإذا انتهت إلي wagguu bid'aan isaa dhufteetiin inna bira geesse أمأتها yaaboo isii san nan daddaaka jeen nan caccabsa jeen بالسنة sunnaadhaanin isii caccabsaa jeen wal qixxeessa dhabama godha kanaafuu namni shayxaanni du'uu isaa haalaan fedhu nama gartee bid'aa dura dhaabbatu nama gartee ilaal maaliif bid'aa kanatu irra ummata islaamaa balleessa shirkiin dirree jira haya فترد عليه isarratti deebiti gaa duuba أخرجه ابن يزيد ibnu yaziidtu odeesse dubbii ibnu abbaas kan انظر شرح أصول الاعتقاد أهل السنة والجماعة للالكائي kitaaba sharh usuul ictiqaadi ahli sunna wal jamaa lilaalakaayi achi keessa laala المسألة الثانية juuza takka sabaa jaatamii takka haya في وجوب عقوبة من انتسب إلى أهل البدع mas'alaan gartee darsii kanaa kalammaffaa في وجوب عقوبة wujuuba gartee ga wajjabuu keessatti taadha maal cuquubati man انتسب إلى أهل البدع gaari qaxxa'uu wajjabuu nama gara warra bid'aatti birkise maslahaadha je'ee isaaniif jaalachiisuu je'ee ka gartee gaa maqaa warra bid'aatiin if yaam ka isaanitti birkise isaan irraa ta'uu wayii gartee odoo silaa zaahira kana bar zaahira kana fi bid'aa irraa hin argamne isaan kanatti birkisa ayya قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى akki jee ويجب ni wajjaba عقوبة من انتسب إلى أهل البدع laal yoo nuti gartee dandeenye garafuu baannellee rabbal aalamiin numa garafsiisa boksii numa obaasa rabbiin dhiisu hayya duuba mee maal jee ويجب عقوبة من انتسب إلى أهل البدع ni wajjaba jee garte qaxxa'uun nama gara warra bid'aatti birkisee qaxxa'uu waajibi silaa mudawwara ol qabadhu jenneetuma garafnaa bar hayya jettaa gana hin jiru jetta akkana ture dubbiin hayya مثل أن يقول أنا صوفي ana suufiyyu wabnu suufiyyiin akka jechuuti laal أنا صوفي وابن صوفي هذا انتساب إلى أهل البدع لا شك أن الصوفية أهل البدع odoo inni irraa awwaluu mokkorellee suufiyyaa gartee barma anaa hedduu qabaa laa Suufiyyaan ummata biratti maalitti beekama? Ahlul bid'aa moo ahla sunnaatti beekama? Kan ummata irra talbiisa godhuu fi tadliisa godhu odoo inni barbaadellee lakki an suufiyyaa kaan hin baanu kaan hin baana odoo je'ellee وهذا تلبيس من تلبيسه. Ayya. أو الذب أو الذب عنهم. Takkaa'u nama isaan irraa gartee gaa deebii godhe. أو أثنى عليهم. Ka insaan irratti faarse. وهذا حال إخوان المسلمين اليوم. هر إخوان المسلمين يذبون عن أهل البدع وعن مشايخ أهل البدع ويمدحونهم. بر إسان مكناتي شيخ نبا ماري أكنا شيخ نبا بوقا شيخ نبا جني شيخ نبا ديما إلى آخره. إيش جنن شيخ دين بيا خيسان جراني أي محاضرات تقولنيتين ulamaa'i ahla sunnaa dhiisanii namni isaan faarsaa oolan ulamaa'ii gartee gaa qabrii xawaafuu kana kana biyya keessatti lafa qabsiisaa ture kana faarsiti deemtee olii gad deemte. يقول ابن تيمية يجب عقوبة هؤلاء warra akkanaa kana qaxxa'uu waajiba ture. إذن هذا منهج أهل السنة. Wanni ابن تيمية sitti dubbatuutti jiru kuni manhajni أهل السنة akkana. Ayya. أو عظم كتبهم. Takka أو عظم كتبهم takka kitaaba isaanii kan guddise. أو عرف بمساعدتهم. Takka isaan gargaaruun ka beekame. معاونتهم. Isaanii wal gargaaruun takkum. أو كره الكلام فيهم. Takkaa'uu waa'een isaanii dubbatamuu jibbalaa. Hogguu ati waa'ee firqaa daallaa kaaftee yookaan waa'ee gartee مشايخ أهل البدع مشايخ هؤلاء المشايخ الذين هم من أهل البدع القبوريين warreen quburiyyootaa kan kakkaabaluu kakkaabaluu gaafata jettee kaaftee dubbatuu hin fedhu. Gaaf tokko viidiyoo tokko kajoolleen na agarsiiftu biyya Suudiitti الشيخ الدكتور عبد الله namichi jedhamu tokko بدأ الكلام sagantaa wayii isaa kennamnaan قال في كلامه الاجتماع وحدان je yoo gar khilaafni yoo khilaafa aqiidaa tahe je hin eeyyamamu. Odoo khilaafni aqiidaadhaa jiru tokkummaan لا يسمح لا يسمح kana jeemi hin eeyyamamu je. أما إذا كانت الخلاف في الفروع والأحكام الفقهية يسمح. Yoo gartee waldhabbiin jiru waldhabbii ahkaama furuucaa yoo taate sanii jedhanii waldhabuun hin taatu tokkoomanii wajjin deemuun wagguusan rakkoon qabu barbaachisaadha. Amma waldhabbii aqiidaa yoo tahe je maal je لا يسمح je akkas jeemire hin eeyyamamu. Odoo waldhabbiin aqiidaa jirtu tokkummaa hin eeyyamamu. لأن maaliifin akkana je jennaan je لأن في آخر عهد الصحابة je آخر gartee zamana sahabaa keessatti حصلت فرقة je firqaan argamtee jirtii je'ee firqaa argamte kana haasa'uu barbaade akkasuma akkasii miti. بدأ رجل واحد هو ابن صوفي بدأ ماذا يكتب يكتب ها اتكلم هو بل كيف جتشو بر دابي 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 كره الكلام في أهل البدع ولا ما كره هذا الرجل؟ Akka irratti gartee egaa waa'een أهل البدع waldhabbiin jiru akka jibbe moo jibbe namichi kun فيجب عقوبته فقد عوقب وسيعاقب إن شاء الله. أي jalqabamee jira bar. يا سلام أي. أو أخذ Takkaa'uu gartee gaa duuba kaseene يعتذر لهم. Isaanii uzrii gartee kaa'utti kaseene jechuudha. أن هذا الكلام بأن هذا الكلام كلام كني لا يدري. وكذلك يقال لمن يعتذر لمثل هؤلاء الإخوان وأئمتهم warreen أئمة إخوانا كان uzrii kaa'u من طلبة العلم درسان راتو akkamitti akkamitti gajeu kanuma garafan isiinis darasaan akkasii sunis ayya maal jette? بأن هذا الكلام لا يدري ما هو. Kalaamni kun gartee bar inni dubbii kana waan ta'e hin beeku je'eeti uzrii kaa'uufi barbaada. أو قال Takkaa kaje إنه صنف هذا الكتاب. Aboo namichi kun nama jabaadha kitaaba akkanaa sannafe nama akkanaatiin akkana jettanii ja namichi kun odoo khayrii fedhellee qabaate maadaama waan inni ahlul bidacii tahee jiruun لا يذكر خيره ولا يذكر الخير في معرض الرد bakka namicha dogoggore tokkotti raddii isaatti isarratti deebifamutti maaltu hin dubbatamu? Khayriin hin dubbatamu. Khayrii odoo qabaatellee khayriin qabuudhaa miti duba qaba hin dubbatamu. Maaliif? Khayrii dubbannaan namni godhii isinnuu nama jabaadha kara isaa deemni sumaan qabu jechuutu nama keessatti uumamaa dhufa. وليس من أسلوب الرد عند السلف ذكر حسن من يرد عليه. منهج سلفاتي miti khayrii nama gartee gaa duuba rakkoo qabuu dubbatuun bakka raddii godhanitti. Haya. وأمثال هذه المعاذير Fakkaatowwan gartee cuzurowwan kanaa ka isaanii kaa'u jechuudhaaf. التي لا يقالها إلا جاهل لا يقولها إلا جاهل. Uzurii kanaa kanamaan keenya jaahila malee aw أو منافق takkaa munaafiqa malee namoota uzurii kanaa warra jallatee kaa'u. Ka uzurii akkasii nama munaafiqaatiif jaahilaa malee namni aqlii qabu, namni mu'minaa, namni muwahhidee, namni sunnaadhaa kan keenya kana namicha gartee kaa'uuf yajibu cuquubatuhu ya. بل تجب عقوبة كل من عرف حالهم Man carafa haalahu, cufa nama haala warra bid'aa baree ولم يعاون eegana wala ولم يعاون inumaa'u kasi inumaa'u kanaman gargaarini maalirratti عليهم raddii isaanii irratti kasin gargaarin. Laal, amma ikhwaana kana bareetuma darasaan tokko namicha gartee gaa raddii ikhwaanaatti jiru kana yoo gargaaruu baate innuu garafamuu qaba. Aboo gargaartee wajjin hin himtu, bakka deemtutti gartee maaliif atis akkuma isaatti irratti hin dalagne ka je'uun darasitti illee wajjuma kanuma garafan innis. Ayi. فإن القيام على هؤلاء Maaliif yoo jette, warreen jal'ate kana irratti dhaabbatuun, warra jal'ate kana dura dhaabbatuun bari من أعظم الواجبات irra ol aanaa waajiba Rabbiin sirra kaa'erraa. Maaliif uste ati? لأنهم Bar isaanii أفسدوا العقول aqlii hawaasaa balleessanii والأديان dii aqiidaa ummataa balleessanii على خلق alaa khalqin namoota hedduu من المشايخ mashaayikoota irraa ta'anii fi culamaa'ota irraa ta'an aqlii harkatti balleessaa jiran والملوك mootowwan irratti illee aqlii ammasuma gartee ajajootii garaagaraa يسعون في الأرض فسادا bar jarri gartee gaadettii Rabbii kana keessa fasaada facaasan ويصدون عن سبيل الله karaa gartee aqiidaa ahla sunnaa karaa haqaarraa nama deebisanii. Kanaafuu jara kanarratti warra deebisuu wajjin dhaabbattee, jara warra kanarratti deebisuu bira dhaabbattee gargaaruu qabdaa. Yoo ustellee garafamuun kee barbaachisaadha. Maa uste jennee numa garafa. انظر مجموع الفتاوى. Dubbii kana eessaa fuutan yoo jette, Majmuuca Alfataawaa keessa laalladh. Safaa meeqa, juuza meeqa? Juuza 2, safaa 300 fi safaa 132 achi keessa bantee laalta. Akkana gaa manhajni ahla sunnaa. Wanni Ibnu Teemiyaan dubbate kun manhaju man manhaju ahla sunnaa akkanatti deemaadha. Ahlul bid'ii moggaan dhaabbatinaa, ahlul bid'iin faarsinaa, ahlul bid'iitti ifin hirkisinaa. Nama ahlul bid'ii faarse, nama ahlul bid'iitti if hirkise, namicha ahlul bid'ii gartee gaa si gargaaree ahlul bid'ii irratti raddii godhuu dhabe kanuma garafanii garafamu. Yajibu maadha?